Kabalamee, boksiin dhawamee, tuffatamee, guyyaa har'aatiin nu eege. Allahu Akbar! Sabbaree, boksiin dhawamee, guyyaa har'aatiin nu eege. Galanni kan ulamaa'iiti. Miidhamee, dhawamee, kabalamee, boksiin dhawamee. Allahu Akbar. Gama Dr. Jamiilaan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، kabajamoo Sheekh Durataa Masalaalaa Sheekh Ibrahim obboleeyyan isaanii wajjin, kabajamoo kantiibaa Dirre Dawaa Kadir Jawhar, warra asitti wal geettan maroo, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Haqiiqatti qanii kun qanii gammachuuti, qanii nasriiti, qanii isin tokkichummaa keessan mul'iftan. Isin galatoonfatuu qabna, keessattuu warra duraa galatoonfatuu qabna. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan jedhan: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah" jedhan. Namni nama galatoonfatin Rabbiin hin galatoonfatuu jedhan. Waan kanaaf isin warri Dirdawaa galatoonfamuu qabdan. Warri Harar hundinuu, warri gara bahiinsaa jirtan, islaamummaa keessatti gahee guddaa qabdanii, taariika duriititti illee ka ammaatitti illee. Tokkichummaa nu arganne kana ifaajee guddaa keessaa qabdan. Hedduun keessan hin beeytanii, isinii himuu barbaade. Hagam qabsoon keessan ta bakka geette tun isinii guddaa, harka guddaa qabsoo qabdan. Keessattuu katamaan Dirdawaa durimmaa irraa qabdee tokkichummaan ka beekamte. Gizee waggaa 70n duratti imaamni masjidaa iida guddaa Sheekh Umar Sayid ka warra Yamanii ta'an asitti salaachisanirraa jammaree, gizee Sheekh Abubakrii Sabaloo faa bakkee biraatirraa asitti dhokatan, Sheekh Ahmad Basiiraan faa, Sheekh Ahmad Haafid faa, gizee sanirraa tokkichummaa jabeessitanii, afaan tokko taatanii, ciida keessan bakkee tokkotti salaattanii, osoo isin qooduu barbaadan tokko taatanii, tokkichummaa eeggattanii, gosaan waliin qoodne, afaanii waliin qoodne, islaamummaa keessan afaan tokkoon qabattanii ammaa deeydan. Taarika kanuu kanaatitti gizee ummata keenya bakkee lamatti qoonna'anii Lubnaanii irraa Ahbaasha fidan, waannaan warra dura ejjatee isin. Asirraa baate Ahbaash qasham jechuun asirraa baate. Umareen faa ka baasan, Jamaal Alii faa ka baasan, asirraa Ahbaasha ka sochoofte bakkee maratti isinirraa baate. Dagatamuu qabu kun isinii taarika keessanii. Akkasuma gaafa namni ummata keenya bakkee lamatti qooduuf katamaa kanatti asitti konferensiin taasifamu, doktorri irratti ergamee qadii 3 oolee majlisa bakkee lamatti qooduuf ka ta'e bakkee itti osoo hin milkaa'in gale asi. Majlisa bakkee durattuu Ahbaashin qabatanii. Bakkeen jijjiiruu hin danda'iin katamaa keessan kana. Majlisni keessan osoo Ahbaashatti hin jijjiiramin haga ammaatitti turee amma warra biyyi maraxamutti kenname. Biyya lama bichaa warri dide, tokko isinii, tokko Afarii. Masiin majlisni hin jijjiiramin akkuma didee biyyi irratti lolee ummanni afaan tokko tahee bakkee lamatti bahuu dide, Dirdawaa fi itti aanaan Afarii majlisni kun lamaanuu osoo warri tawhiidaa, warri sunnaa, warri tokkichummaa barbaadu. Warri tokkichummaa barbaadu osoo didanii bakkee lamatti hin baanu, walin qoodnu, walin wanjallu jechuu didanii, seera warra duraa didanii haga jijjiiramni kun argamu fide isinii, kanaaf isin galatoonfannaa isinin jenna. Tokkichummaan kun amma itti fufuu qaba. Gizee jijjiiramni argame kana, gizee Rabbi jijjiirama nuu fidee ijoollee isin jaalattan Doktor Abiyyiin faa Rabbi fidee jijjiiramni argame kana jabeeffatuu qabna. Akkasuma jijjiirama kana keessatti, keessattuu ka ammaa, tokkoon nama galata galchinuu fi ilma keessan Aadam Faarih. Aadam Faarih ilma keessanii jijjiirama kana keessatti akka majlisni bakkee kana gahu ka hojjate, ka taqalaa ministeerri illee itti kennee dubbii kana qajeelcheeni halkanii guyyaa gizee hagamu wajjin ifaaja isaa ammallee Rabbi darajaa haa dabaluuf. Kanaaf isa bichaa miti. Obboleessi keessan Kadir Jawaar harka guddaa qaba. Waggaa 4 dabre kana keessatti akka majlisa asii kana jijjiirtu, imaamman akka jijjiirtu anii waraqaa hedduu itti erganii, lakki ani hin taqabbaluu, harka keessan galluu, majlisa as jiru kana malee waan irrasii waraqaa nutti gad deemtu hin taqabbalu ee tokko didee akka nu galatoonfattan. Ka isaa fi obbo Aadam illee ilmaan keessanii, akkasuma Sheekh Abdulaziz Abdulwalii kun haga inni nu wajjin ta'e hin beeytan. Ana mumkin waan tokko tokko dubbattanii namni tokkoon dura ejjatee akka bakkee kana gahu tana keessaa isin warri Dirdawaa ilmaan keessan kan guddaa keessaa qabdanii, kanaaf isin galatoonfannaa. Ammallee tokkichummaan kun inshaa Allah osoo walin qoodne, osoo mazhabaa walin qoodne, laalcha tokko tokkoon osoo walin qoodne itti fuftan jecha abdii qabnaa. Duri marraa aadaa keessanii diinaan islaamaa isinirraa asirraa dakanaa waan ol burqeef, ulamaan biyya maraa isinitti waan fayyadamuuf, saqaafaanillee hawaaraanillee katamaan kun Itoophiyaa hundatti islaamummaa irraa jazaa qabdii, biyyooma irraayyuu daldalaanillee waan maraanillee waan qabduuf, Rabbi ammallee katamaa kana duraan haa deemu. Ammallee biyya barakaa Rabbi haa taa'isu, biyya of duraa haa taa'isu, biyya tokkichummaa Rabbi haa taa'isu. Asitti wanni jennu gara rabboomaatiin Rabbi wanni itti nu ajajee tawhiida lamatti nu ajaje. Tokkichummaa lamatti nu ajaje Qur'aana keessatti. Inna haadhihi ummatukum ummatan waahidatan wa ana rabbukum fa'buduun. Ummanni Islaamaa ummata tokko, ummata diinaa tokkooti, ummata millaa tokkooti. Millaa lamatti walin qoodina ee Rabbi. Wa'tasimuu bihablillaahi walaa tafarraquu. Tokkichummaa diinaatitti nu ajaje. Akkasuma tokkichummaa kalimaa, afaan keenya tokko tahuu, yaadni keenya tokko tahuu, wal jaalatuu itti nu ajaje. Tokkichummaa lamaan kun tawhiidullaahi, tawhiidul khaaliqi wa tawhiidul kalimaa, asaasaat fi haadha diin. Fi diin al-islaamii min al-asaas tawhiidu خالق هذا الكون وتوحيد الكلمة. Rabbii aalama kana uume, Rabbii tokkicha aalama uumee isa tokkichoomsuu, isatti nama biraa sharraksuu diduu, isa biratti nama biraa wajjiin gabbaruu diduu, isa malee akka nama biraan gabbarre, Rabbi na malee nama biraan gabbarinaa, Rabbi hin hinaafa, nama biraa biratti gabbaruu, malaayikaayyuu gabbaruu, nabiyyootaa gabbaruu. Nabiin keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi ergamaa Rabbiiti jenna malee isaan wajjiin hin gabbarru, isaaniin waa naa kennaan jennu, isaaniin gooftaan jennu. Jarri tokko nabicha bira dhufanii, antum anta sayyidunaa wa ibnu sayyidinaa, ati gooftaa keenya ilma gooftaa keenyaati jennaan caalaa nabiyyichi didan, gooftaan Rabbiin malee hin jiru jedhan. Maashaa Allah wa shi'ta, atii fi waan Rabbi feete jennaan, waan Rabbi feete malee ana maaliif itti na maxxansitan jedhan. Yoo isaan alaa seenan yoo namni ol ka'e na jalaa ol hin ka'inaa jedhan. Rabbii tokkicha malee islaamummaa keessatti namni biraa ka gabbaramu hin jiru. Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hin jaalanna, hin takaattalla, laakiin hin gabbarru, hin waamannu, ilma naa kenni hin jennuun. Maal malee hin jaalanna malee waa isaanirra hin barbaannu. Yooma isaan jiranuu gizee biraa dhiisiiti jarri tokko quumuu nastagiisu birasuulillaahi isaanitti birmanna jennaan, laa tastagiisuu bii innama istagiisuu billaahi, Rabbitti birmata barbaanna malee amallaajii hin barbaadu. Rabbi nama amallaajii itti erga nu barbaadu, waan nu arguuf, waan yaada keenya beekuuf, osoo amallaajii itti erganne Rabbima waamanna. Tokkichummaa Rabbii akkasitti jabeeffannee, tokkichummaan lammataa afaan tokko keenya tokko ta'uu qabaa, yaadni keenya tokko ta'uu qabaa, wal jaalannee biyya keenya wajjin ijaaruu qabnaa. Biyya tana ijaarree biyya biraan qabnu, nu biyya biraa hin qabnu, biyyi teenya tana. Wal taanee biyya teenya tana guddifannee, tawxiida alkalmaa argamsiifnee, biyya tana akka tokko wajjin goonu, nagaa isii akka eeynu, tokkichummaa isii akka eeynu, inshaa Allahu Rabbi warra biyya tana ijaaru Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, yaa Allah, Rabbana, yaa Rabbi, akkuma walitti nu qabde kan, yaa Rabbi, biyya teenya tana. Wanni asitti an jechuu barbaadu, torbaan tarree as turre, gaafa torbaan tarree as turre, gaafa ishee Aadam Tuulaa nurra aakiran Rabbi isaanii araaramu, gaafa as turre sani waan laalle qabna. Namni miliyoonaa ol walitti bahe suni osoo nam tokko hin tuqamin, osoo nam tokko hin madaayin, osoo namni tokko waan tahin, hizbii sun akkasitti walii galuun hojjaan galuun sun maa irratti dallala? Awwalan Rabbi isaanii haa araaramu, Rabbi shee keenya haa araaramu, Rabbi shee keenya haa araaramu. Lammata isin warri Harar, warri Dirdawaa, biyyi kun biyya nagahaatii, biyya salaamaatii, akka ummanni islaamaallee ummata nagahaati jechuu irratti dallala, ummata jaalalaati, ummata walin tuyxe. Osoo warri mootummaallee eeguu, osoo warri nageenyaan wajjin ejjatu, ummanni sun osoo walitti hin bu'in akka argine sanii walii wajjaan galuuni, tokkichummaa keessanii fi jaalala isin ulamaa irraa qabdan, waltahiinsa qabdan, nagaha biyya kanaa akkamitti biyyi kun eega, islaamni eega, tokkichummaa akkamitti eegachaa, mallattoo mul'iftanii of durattillee akka hin jijjiiramne, nagaha kan eegnee mootummaa wajjin biyyi teenya biyya biraan qabnu akka jabeeffannee nagahaa fi misoomaanillee duratti deemnu isin mi'a. Yaa Rabbi, biyya teenya tana nu eegi. Yaa Rabbi, biyya nagahaa nu taasisi, biyya salaamaa nu taasisi, biyya quufaa taasisi, biyya ammoo deebi'eetiin والتيسان تايسي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Doktora Rabbi jazaa kafalu waltajjii anaa fuudhe sodaatinaate. Doktora Baqqaluu Deebisaa Muftii Itoophiyaa sabbaree obsee waa hunda ijaaree guyyaa kana ga'e. Daqiiqaa muraasa namni har'a faraqaa qabdan anillee tiyya nin dhiise keessummaa fi namoonni faraqaan isin hanqatte dhiifama nu godhaa. Amma daqiiquma 10 isinirraa fedha 5 5. Sheekha keenya ka hedduu cinqamaa ture. Namni hanga isaa ka abame biyya tana keessa jiru sababaa majliisaa kana yoo je'an ka soban taane dura taa'aa yookaan ra'iisa majliisa Finfinnee Sheekh Sulxaan Amaan Eebbaa gara waltajjii yaamna daqiiqaa muraasa isaanii fi miseensa muftii Itoophiyaa Doktoor Kamaal Haaji Galatuu. Allahu Akbar! Maali waltajjii ajajuu beeku? Beeku? Maali namni isaan qacaatu duuba? Sheekh Sulxaanii fi Doktor Kamaal Haaji Galatuu! Gara waltajjii! Duraanuu bilaashin isinii kenne. Ah, way garaa na nyaatte wallaahi. Ganamumaanuu anaa eegaluu qaba ture. Tolfannee kan injiila ijoollee abbaa tokkoo salaata wajjin hidhan. Imaama fi ma'muumis ijoollee abbaa tokkoo. Kana imaamni wala daalliin hoggaa jedhe ijoolleen aamiin jedhe. Tokko saffii keessaa burqaanee yaa ilmaan abbaa kiyyaa kolfanii hin sosso'inaa jedhe. Ee miskiina wallaahi. Tokko immoo aboo salaata cabsinee jeen. Imaamni gaggaragalee isin hundinuu cabsitanii jeen. Gammachuun har'aa gammachuu akkasii. Guyyaan har'aa guyyaa sa'a rabbak sa'a nafsatitti gurguramuuni. Tarkaanfiin utaalcha raachaa qofaan nu hafe hantuunni ilmoo dhalee hogga eegeen qofti hafte iyyee jedha. Silaa eegeen waan hin eeggamu. Xumurree jirra nama biroo immoo dura taa'ota majlisa naannoo akka Oromiyaa, Hararii, Jijjigaa dhiifama taatan. Nama carraan isaan hin gahin gara kanarra nu quufaa jennaan. Kanarra quufaa jennaan. Dubbiin bakka hamtuu keenyaa ni mikrofoona godhee inshallah sheekonni olii isaantu wal beeka har'a guddaati. Doktora. Doktora jedhan inshallah. Isaani kursii naa kenni hangatu. Isin dubbadha kottaa isin. Kalimaa dhabdanii asii galuu jennee. Eewwa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أرانا هذا التوحيد الموحد، الأمة الموحدة التي توحدت على رفع راية الإسلام وإقراء الأمن والسلام. الحمد لله الذي وحد صفنا ورفع عنا التفرق والتحزب، فلله الحمد والشكر. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Booda kana haqiiqatti warri dhawaa lugama abbaan fa'eenu yoo dubbate warra beeku. Arabi yoo dubbatanis, Amaaraan dubbatanis, lugama abbaan dubbatee yoo dubbate lugaan isaanitti waan rakkoo qabu hin qabneef ani lugaa ittiin dhaladhe tana ta Arabillee iseetumaan diqqoo isiniif haasawa. Fadlii Rabbi kenneef ummanni dubbate waan biyya kanaa, biyya Harar, dhugumatti burqaan diinii asirraa burquun waan hundi keenya beeku. Ulamaa'ni gurguddaan asirraa jiraachuun waan ummanni hundi ragaa bahu, waan munaafasaa hin qabne. Ilmi bichaa miti. Haqa ofii fi nidaala godhuu keessatti akka Sheekh Abdulkariim Jaarraa ka isaan fakkaatu wajjin biyyi tun takkaa nidaala irraa filadhanii burqaan biyya kana irraa ta'uu waa shakkii hin qabne. Allahu Akbar. Ulamaan keenya biyyi kun ulamaa jaalachuu keessatti ragaa guddaan gaafa sheeyni keenya deeman, Allah yaghfir lahu wa yarhamhu, biyyi kun sifa sana kan itti mul'isuun kan Arafaan fakkaatu ulamaa jaalachuu keessatti miizaa kanatti namni isaaniitti qixxaa'u hin jiru jechuun waan namni ragaa isaanii bahu. Sheeyni keenya wasiyyaa guddaa waan nutti dhiisaniif, dhaamsa guddaa waan nutti dhiisaniif, akka isaanii sanitti jiraachuu illee Rabbi dawaama nu haa kennu. Dhugumatti waqtiin waan deemeef ani dheeressuun barbaadu. Ummanni hundinuu waan baay'ee silaa dubbatan dubbatame, irra deemuu keessatti faayidaan hin jiru. Laakiin wasiyyaan jabduun takkitti waliin dhaabnu, tokkummaa akkanatti nu dhufti, bilaashatti hin dhufu. Akkuma reefi ishee Amin Iloo dubbatan, kun itti miidhamee, kun itti xiqqaatee, kun itti hidhamee akka kanaan as geette. Waan akkanaan as geette kana Rabbi qabachuu ilkaan itti haa oddu. Addu aleyhaa binnawaajis, addu aleyhaa binnawaajis. Kan isinii dhaamu isa kana. Ammas nagaa irratti, ulfinna irratti waliin jiraachuu, warra biyya kana tolchee shabaaba keenya akka Kadir Joohar nagaa argamsiisuudhaan warra isaanii wajjin jiru, kantiibaa hundatti kan jiru kana hunda wajjin mirga dhaabachuu, ulamaa irratti mirga dhaabachuu, shabaaba keenya kan lafaa dhufu diin irratti akka gaarii gargaaru, misooma irratti gargaaru, nagaa irratti gargaaru. Amma akka jiru kanaan nagahan, Rabbi nagahan waa kennu, Rabbi nagaa kana bakka nu haa dhaabu. Biyya keenya kana biyya Rabbi nagaa nu haa godhu. Roobaa fi nagaa illee Rabbi nu haa kennu. Balaa lolaa ka caamaa ka wal lolaa Rabbi nurraa haa fuudhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Doktorri haa galatooman. Warri fuula keenya duraa kun daqiiqaa 5 qofa waa waliin dhaammanne. Hin sosso'inaa, dhaabbadhaa bakka jirtanitti. Namni fuula jira jirtan kun bakkuma jirtan san dhaabbadhaa. Hin sosso'inaa, kan daqiiqaa 5 qofa. Stop! Stop afaan Ingiliziin isinitti dhaalee kan beekan. Achuma kan godha inshallah. Sheekh ama Sheekh Sultaan, silaa Sheekh Sultaan kana beeytanii waan sossootan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamoo Sheekh Haji Ibrahim Tuxfaa, የአዲስ የኢትዮጵያ እስልምና ጉዳይ ጠቅላይ ምክር ቤት ፕሬዝዳንትና ምክትል ፕሬዝዳንቶች ሁላችሁ፣ የኢትዮጵያ እስልምና ጉዳዮች አባላት ምክር ቤት አባላት ሁላችሁ፣ kabajamoo Kadir Jawhar የድሬዳዋ ምክር ቤት የድሬዳዋ ከንቲባ፣ እንዲሁም kajamoota warra mootummaa Dirdeewaa jirtan hundi keessanuu, haqiiqaatti har'a wanti argine hagam ta'u, hagam tokko Dirdawaan taariika isaanii duratti hayaata deebisan ta'uu nu agarsiisanii jiranii. Dhiifama naa godhaa, karaa maqaa Itoophiyaa. Addis Ababaatiin maqaa Isliminnaa guddaayii Addis Ababaatiin isin galatoonfadha. Galatoomaa jedha. Yaa እንግዲህ የሐረር ወይም የድሬዳዋ ሕዝብ አቀባበል ላረጉልን ከፍተኛ ምስጋናችን እናቀርባለን። የሐረር ከተማ ሕዝብም መንግስትም ከፍተኛ ምስጋናችን ለማቅረብ እንወዳለን። ድሬዳዋ የፊንፊኔ እህት ናት። እንግዲህ ዛሬ ያየነውን የተደረገልንም አቀባበልን እያመሰገንኩኝ እኛ እንደ አዲስ አበባ እስልምና ጉዳይ ከፍተኛ ምክር ቤት ያለብንን ግዴታ፣ ያለብንን ኃላፊነት እንዴት እንደምንወጣ ከፍተኛ ውዴታችሁ፣ መሐባችሁ፣ አንድነታችሁ ስታሳዩን የበለጠ ያለብንን ግዴታ ያሰማናል። ስለዚህ እናንተ የምስራቅ ህዝቦች ታሪካዊ ህዝቦች ናችሁ። ታሪካዊ የዲንም የዱንያም የሁሉም ታሪካዊ ናችሁ። አላህ ይቀበላችሁ፣ አላህ ይውደዳችሁ። በሼኻችን ሼኽ አደም ቱላ አላህ ይርሐማቸው፣ የእነሱን አይነት ዑለማ አሁንም ጨምሮ ከሆዳችሁ እንዲወጣ አላህ ያርግልን። ሰላሙ አለይኩም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱ። Inshallah Dr. Sheikh Sultan haa galatoomanii bakka nu deebisaa. Hundi keessanuu warri Dirre Dhawaa, mootummaa naannoo Dirre Dhawaatis tahee hawaasni ummanni keenya bal'aan, dhiiraa fi dubartiin, guyyaa akkana fakkaatu kana laffaatanii qopheessitan, Rabbi jazaa isinii haa kafalu. Amin jette moo amin jette? Rabbi jazaa isinii haa kafalu. Bulchiinsa naannoo Dirre Dhawaa kantiibarraa kaafnee hawaasa hunda isin galatoonfanna. Keessaa'uu komisheerii naannoo Dirre Dhawaa kan nagaya kana, obbo Alamu, nagaya kana eeguuf marxifatee eega Shee Aadam du'e ilaa har'aan galiin galatoomi jennaan isaanis. Koree keessummeessi qulqullaan deeminaa jaan hundi galatooma. Waa lama, foundationiin Sheekh Aadam Tuulaa dhaabbatee jira inshaallah. Maali takbirtan hiyyee jiru? Yoo Rabbi fedhe Dirre Dhawas ni dhufan, akkana dirree kana baanee foundationii san gargaarra inshaallah. Akkuma kana magaalaa Adaamaa kollejjii Imaamu Shaafi'ii guyyaa 15 har'aa eebba akkana fakkaata. Dawwamaa.